Keessan. Abbaa dursee argate tokko amma shaniitti hin lakkaa'an. Tokko, lama, lama, saayidii, onnee dhala onnee yookaan kuffiyaa. Saayidii, afur, 5, 5 hin jiru amma ammaatti bakka ilaa kunoo. Amma mufti onne abbaa dursee argatu. Miiliyoon miiliyoon Ah, ati taalentii maalii qabda? Taalentii hin qabu moo? Taalentii hin qabu. Ayyu ayyu ayyu. Maakii moodel tsigee galchi. Esti taalentii hin qabu. Taalentiin dhabeeyyuu hin jiran foonaadha kooti. Fakkeenyaaf Maatisiin taalentii maal faa qabda taalentii? Dandeettii ani jechuudha. maatisii nan danda'a, fiiziksii nan danda'a, keemistirii nan danda'a. Dandeettiin jeeba dandeettii. Dandeettii ispoortii nan qaba. Dandeettii fanii nan qaba. Ah, Wanta barbaadde zafaanyis ta'uu nan danda'a. Muuziqaa weellisaa. Okay, dandeettii wallisuu fi dandeettii ispoortii ispoortii nu garsiisa kan ilaallamee ispoortii akkam. Ispoortii koo keessa galaati ilaalaa meestii. Chaalenjii baay'een hojjetee jira. Asumaan Chaalenjii amma mana keessa hin jira kasammoo mana keessa ka manni xabbaabiidha. Ilaa maaloo beektaa? Mee Warri ila dhaabbadhu mee kai kai dhaabbadhu mee manni si fuudhaa. Dhugaa rabbii xiqqoo. Argiteettamni baay'ee xabbaabiidha. Baay'ee dhiphaadha. Kanaafuu ani sin jaalladha lubbuu kiyya caala kottuu as dhiyaadhu hin taa'in alaala. Ah. Jaalaluma keetii dhiyee kan na gubu jaalaluma keetii yeroo hundaa kan na gubu silaa waliin himne Oi, waatillee jaalala si qabee, jaalala si qabee miiliyoon. Jaalala amma ammatti na qabee hin beeku maakiyyee. Zimee deeman shamarran gaafatadha malee. Si qabee jaalala amma si qabee jira jaalalti. Takka na qabee hin beeku. Foon haadha kooti. Takka takka Wallaahi. nan kaani. Wallaahi billaahi takka jaalalli na qabee hin beeku naan. Zimee deeman gaafatadha. Eh? Zimee deeman gaafatadha malee ni namni hin gaafatan hin gaafadha na qabee hin beeku naan. Zim jedheetin gaafadha. Zim jedheen gaafadha no. San booda osoo hin jaalatiin. Osoon hin jaallatin hin naqan hundaa'an. Utuma bakka olla tuquun deeman. Mee wallaahi jee. Wallaahi billaahi jedhee laa kun takka jaalala na qabee nyaata na lageen beeku. Sii galeera mini garuu sin jaalladha ittiin hima garuu wantoota jijjiranii akkas akkasiidha bakka natti tolteettaan jedhaan malee sayyuu. Itoophiyaa keessatti eele sibiilaa irra taa'e akkamitti jaalalli na qabana? Akaamaa moo? Maqaa. Akaamaa moo? Qabda wallaahi. Wallaahi billaahi namoonni biyya kana deeme garuu na qabuu danda'a. Biyya kana keessatti damoosatti argattu xiqqoodha. Gooftaa koo yooti mana nyaattee mana nyaataa irratti birrii meeqa baastee akka kaatu beekamaadha. Eh? Foonni kiiloon ikkoo kan re'ee koo birrii 5,000 giiftii koon qalladdamu. Kiiloon moo? Kiiloon birrii 5,000 iddoo VIP dha. Iddoo ariifiidha. Foon haadha koo. Foon VIP qaba Itoophiyaa keessatti? Innaa taadiyaa hin qalladdamu. Hoteelli koo iddoo shan. VIP'n akkamiiti? Bakka jechuun ka VIP sangaa miila shan qabu moo sanguma miila afur qabutu VIP ta'ee dhufa? Istaandaardii warra eeggatu jira. Anaaf biyya iddoo tokko anneen nyaannu. Sila bikka mootummaa seenseen fedheti. Ani amma fakkeenyaaf iskaayilaayitii yoon deeme jechuudha. Birriin 50,000 nan ga'u jechuudha bakka. 50,000 bakka xiqqootti nan ga'u jechuudha. 50,000 immoo waggaa 50tti waggaa meeqatti dhufa waggaa hin qalladdamu. Maal Qaldiitti hin dhufu. hojjettaati amma? Isaata dagaan hojjedha balaa ibiddaa keessaa amma irraa na ari'ataniiru miliyooniin kee jilba see hammatte ciifti lakka itti. Wallaahi billah. Isaat adagaan hojjedha. Eena. Irraa na ari'atan. Koo isaat adagaan min maal isaat adagaa hojjetti? Ibiibuu isaat adagaa nutti taatee jirta. Wallaahi billah isaat adagaan hojjedha. Kana booda paantii dubartii uffattee maqaa masiraa keefiitti maqaa waajjira keenya balleessite naan jedhanii amma kissirra hin jiraan egaa. Inshaallah immoo annaan immoo. Way good. Kissi haadheen gadda hidhamtee baatee mi kissiin kee hin dhumanne? Kissiin dhumeera garuu amma immoo kasaseen jiraan immoo taraa koo. Maaliif na ariitan jedhe. Isin miti kan na gaafatu. Elaa fakkeenyaaf kana dhaanii kana dhaanii na cabsaniiru. Eh? Eh, ilkaan bicha rabbi na hambise malee bakka iddoo isaan na rukutin hin jiru. Dhiiraa si kasase moo dubartii si kasase? Moo ummata ummatuma moo akkam? Uummatuma uummatuma malee wanta biraa miti. Uummatuma malee dhiirriif dubartiidhaan jenne. Gilla sabiidhaan miti wantichi. Dhuunfaadhaan namni na kasase hin jiru. Ayi baguma rabbi si baase wallaahi. Osoo biyya arabaa taate bar kuttee jirta bar amma hin jirtu ture bar. Baguma biyyuma keenya keessatti hidhamtee baate. Ee ka inshallah amma immoo Ameerikaan deemachaa jira inshallah badu'aano. Achi immoo deemneetu bakka hojii gaggaarii kana hojjenna inni. Hojii gaggaarii achi bakka anneesti. Inshallah du'aa naaf. Aan kan hin jiru ummanni maaliif si kasase duba sila wanti ati uffatte kan ummataati kana kana malu. Jechuudhaan maaliif hin uffadhe beektaa maakiyyee? Siiviksii yookaan barnootaa fi lammummaa gaarii moo maal jedhamu gaafa barannu dhiirriif dubartii wal qixaa jennaan hin bakka istii eegga wal qixa taane jedhee maarree kan ishee konkoote dheetani kaano. Fayyaalessummaa keetitu qullaa si baase jechuu alatti. Qullaa miti maakiyyee. Yaa dhiirriif dubartii wal qixaadha siiviksiin. Jennaan inni eegga akkas ta'e anis bakka maarree eegga wal qixa taane dheetan bakka uffata isaanii uffadhe. Shamarrinis osoo surreen uffatu jedhanii ani immoo paantii isaanii uffadhe. Sii galeera inni. Eegga wal qixa taane Yaada akkanaa eessaa fiddee sila? Indee wal qixa ka wal qixa eegga jedhee shamarran taa'anii yoo fincaan fincaa'anii anis taa'ee fincaa'uun jammare wal qixa ka. Hoonaadha ko. Hin ta'uure maarree. Hoonaadha ko. Maarree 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 daangaa qabaa barmiidha. Maalee maalee. Odoon siin arge. Qabasoo jeeqaalichi. Ati yaada teesseetillee wanni jechuu qabda jechuu. Dhugaa rabbi taa'een fincaa'e taa'een fincaa'e amma taa'ee gaafa fincaa'u maaliif taa'ee Ara rabbi sodaadhu. Na saalfachiiste. Ayi miti kamaa kiyyee jechuun walqixxummaa kan jedhamu nuuf haa kabajamu. Dhiirriif dubartiin walqixa ta'uu qabu. Si galeera dhiirri fakkeenyaaf dur jechuudha maakiyyee waa tokko walii galla. Dur dhiirri kushiinaan galu kushiinaa galee waxiin hojjetu kolfa. Amma ani akka biyyan dhaladheetti guddadheetti dhiirri kushiinaan galu dhiirri bukoo hin bukeessu. An bishaan naqee hin beeku amma. Bishaan warra keenya baqee qoraan naqee hin beeku. No, no, no. Garuu Dhiirti suni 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 warra dubartiidhaaf dubartii jechuun dubartootaaf ilaalcha fokkotaa qabantu akkas ja'a. Dhiirri kushinaan seenuu dhiirri akkasii warra dubartootaaf ilaalcha fokkotaa qabutu yaada akkasii qaba malee dubartii gargaaruun abshaalummaadha. Dubartii kabajuun amma ka abshaalummaadha. Amma kaa maakiyye ammaadha malee kanaan dura jechuudha yoo ati gola shamarranii galte kushiina oo kolfa bakka borii abbichi mana namaatti hin ba'u ija namaatti haqee hin ba'u kolfa jechuudha hojii dubartii hojjetedha garuu an jechuudha eeggan finfinnee dhufeetan dhiironni gaa isaan waxii hojjetanii arararara auzubillahi mana sheexaan hin jedha yeroo tana nan naamite garuu ofii kiyyaas ofii kiyyaa bareetan Anis waxiin hojjedha jedhee gaafa inni shunkurtiin kukkute ijatti na faca'ee iji lamma naqee na dhukkubee maraadhe. Eggasii kaasee shunkurtii ani hin jaalladhu. Waxii keessatti illee. Waxii keessatti illee hin nyaattu jechuu. Sababa Nyaadhu an argine. Ija na gubeen dhuga. Kezzaa zayitiis biteen jira. Zayitii immoo antuutii na jalaa urtee na jalaa gannatte bakka nan tagalaggale jechuudha. Amma innaa maala ta'e beektaa gamaa maakiyyee. Yoo mana Wayyee. yoo lafa ijoolleen gwaaddanyaa kiyyaa manatti osaan waxii hojjetanii biddeen fidanii naan liqinfamu. Isa bakkeetu na nyaatama. Isa bakkeetu. Maaloodha kun amma? Maal jettati? Seenaan kan kee kitaaba bar- kitaaba baasa akka maasofni kan kee kitaaba tokko hin gaabaramma. Osoo barreessine ummata kana boochisuu ni dandeenya. Zeeyitii hantuutu ni jalaa oreenne. Osoo Ishi shunkurtii tokko shunkurtiin ija facaatee san booda shunkurtii jibbeenne barreessuu ni dandeenya baramma. Hin dandeenya illeedha kun taarikii miti kun irraadha malee kana qofa utuu hin ta'in kanaan dura jechuudha. Birriin tokko yoo isheen kiisii na jiraatte hirribina hin qabu. Amma naqee badduu baasuuf amma naqee of hirkaa jaamsutti yookas hirribina qaba maal jettati? Yoom amma moo duraan? Dhiyoo na dhiise dhiyoo na dhiise. Yoo qarshii takka qabaatte hanqa baastu malee sirkuwaa? Na dhukkubaa hirribina hin qabu bakka yoom naa bari'an jedha. Ay bareeda bareeda akki kun bareedaadha. Bakka yoo qabaatte fash fash Foon- goota jechuudha. Foonaadha kun. Ay waanuma qarshii takka qabduuf malee osoo 10 20 qabaatte gabbaatee fash hin gootu dhiis. Takkiittiin tun teessus humaan gootu jetteeti hirribni si dide. Na didee. Amma qoy dhugaa rabbi ishee. Silaa maddiitti Gaaffii qabaattee duraan isin ishiisa. gaafadha. Amma gaaffii si gaafadha. Dhuguma amma fakkeenyaaf jaalalli kun nyaata nama lagaa, bishaan nama laga, hirriba nama lagaa. Ana yoo mana qabaree akka kanatti nyaata kunoo fataama godhee nyaadhee bula hirriboo kunoo isan cinaacha tokkoon ciisu ganama nuuf arga. Amma akkamiin na qabuu danda'a meesti? Moo qoricha isaa faarmaasiidhaa kennama? Jaalalti akkasi qabdu barbaaddeeti. Akka inni na qabuun barbaade. Moo waxamadiin mana keessa kaawwatu? Rabbumarraa malee fi nama hin qabdu bara. Dhuguma. Amma tokko immoo gaafa namni du'u siruma boo'een hin beeku maaliif? Waan shunkurtiin ija si gubdee ijoollummaan boochee fixatteef. Foon haadha koo. Nyaa taa'een immoo yaade sii galee gaafa namni du'u nyaata imimmaan ta'u jira natti fakkaata. Isa faa nyaadheen deemamu. Wayi garaa na balleessaa jirta. Maal haa goonu dubaa? Eh? Maal haa goonu? Amma eessa jira? Ammati akka jaalalli na qabuuf isti furmaata tokko nakkin ebaakkish. Jaalalli na akka na qabuun barbaadeen. Gawwaa ta'us gawwaa ta'ii yawwaa ta'ii minaamin bakka akkasii si qaba. Dhaqee maalin jedhan dhaqee bakka sii du'ee sii citee sii galabbaxamee qirtsiin sammuu na alba'ee ni dhaqee mucayyoodhaan. Faashina darbee bara amma akkasitti nama namu sun hedduu yoo haasofte nama namtu bara amma duri hafee bar sun. Foon haadha kooti. An dhuguma maa kan sin sobuuman siruma nan qabeen beeku garuu nan gaafadhan shamarranan. Nan gaafadha garuu siruma nan qabne yoom na qabaree anoo dulloomee kanaan booda. Har'a si qaba bor si qaba har'a si qaba bor si qaba utuu jedhanii bakka an dulloomeen man. Si qabee jira bara ammaa sitti jira. Maal maallaqa qaba? Akka inni na qabuuf inni tattaafachaa hin jira kaa'amma. Ammaa si qabee jiraa bar. Waxamadii nuna dide ibsaa nuna dide na waan si garramu oo pilaasii waan tateef dhiigi gartuun dhiiga kooti. Ingidihi hin beekne wallaahi. Waay gudii deebii isaa si biraas dhabeera ingidii rabbumatti nafe bakka. Ijoolle maal jettu isin immoo meesti koomentii jalatti naa barreessame jaalalli akka na qabuuf yoom maal godheettu furmaata argachuu danda'a. Bakka hin badinaa. Hin deemtaa? Bakka ani hin beeku akkasi qabuuf maal akka gootuunna. Maybe barba. Uuy Allahumma salli alaa Muhammad. Dhiifama wayiitu gad naqame. Okay. Eh, Maal akka gootu hin beeku waan gootu hin beekne sitti haa tolu ishiin badin. Eshi gaaffiidhuma. Qilleensi na qabee deemu deema. Eshi bakka Gaaffiidhuma. maal inni? Asilii wajjin wal na quunnamsiisi. Barbaadeen hin ture. Eshi tole tole marhaba marhaba hayyee hayyee hayyee. Akkan si jaalladhu moo beektanii? Hin beekane, hin beekne hundi keenya akka Mar'aba. Hayyee nagaan turi ishii. Iweddishaallo. Eshi. Abii. Tole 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 miliyoon badiin.